Kana waggaa jedhamu turu biyya Chaayinaa deemtee baratti. Naa barsiisiin barsiifadhaa naa barattu anatu saayibii intin arginu. Chaalenjii 15 kana bichaa nu kenna. Innillee tana qeebaluu qaba. Ani isaa dhiisee. Sigalee ana naa beektu amma waliigalatti akkan isii jaallu naa beektu. Waan itti haasa'u. Ishi nan jenne tabiraasii kennaa siin jedha ishi ba'i bakka. Ishi nan jedhe ishi bara. Makkiin qabamteerti. Tabiraata makka isii dhaabbataan diiminaan bareedumaan onneen tayoo wal bira dhaaban addaan hin beeyne hin jirti na amani kalaas atillee soddaa kiyya taate. Maa ammasitti maa jaddaan dhufne saabii. Asitti maa jaddaan dhufne. Kila mucattiin onnee lama qabnee takkitti qabnu nigsishaa jaalatte nullee jaalannee fi maatiin. Deettullee maakii meegaan. Bakka yoo eedellee agarsi akka miidhamne qabbanaa ekaa aga gaafa saniiti. Gaafa rabbi sihiru baatatu sabbartu akira ma fuuta. Qaata no injiru wallahi asli kiyya. Hagas na dubbiste hagas bargina dubbis na seeqattee barbaaba ilkaan ishii adiisan saahibii. Eessatti si dubbiftu? Asitti saahibii asirra algaa kana ture saaboo galgala lafti san. Si galemi? Ibsiyaa hojii si dubbisan kaa? Adda jirti. Yoom? Irraa bareedee jira kan saahibu. Si galemi? Irraa bareedee jira. Biyyaati jirtu kana kiloroksiin jira? Hin jira yaa. Amo ijoolleen kaaroo yeroo tokko yoo jaalan qabamtu kiloroksii dhugdi. Mee yoo dhugaan makkii jaalatte kiloroksii dhugi si shaasirraa karaa naayyee Oromoon guutuu irra baane osoo waan argu deeme. Gabbee bittuu deeme? Mana hin jiru? Mana keessa hin jiru. Hin dhugi daatiraasa mana keessa jiraate? Shakkii qaama. Bada gurbaa wayii dirgimu fitti goree ilma gumaa na goraa. An sodaadha iyyuu. Shakkiin qabu. Shakkiin qabu. Hagan isii jaadhu iyyuu haa beektu iyyuu saaba gaafsan. Amma doktor baay'illee sirakkisuun barbaadu wallaahi namoota ani amma laala jireenya keessa galateeffadhu keessa amma. Bakka ati amma yoo na rakkisuun barbaanne sabiraa ta'aa makii fakkaattu sitti fuudha. Saniin qeebaluu hedduu naa galatoomi wallaahi aftee na wajjin akkanatti haasa'e narraa fuudhuu keetu biroo aappa ishee amma akka ishiidhaan wajjin haasoftu bicha naa mijjeesi na wajjin haasoftu. Ani isima faarsi qal'iseetum. Ishii galatoomi bicha haajettu waan biraan hin jedhin. Ishii galatoomi ima haajettu ima haasee qattu gisee waa jedhu. Alaa darge natti ulfaata akkam gocha. San booda yoo barbaadde hin dhiisan. Anamma siif makii walitti fiduun baay'ee tokko natti ulfaata. Haala ammaati miidha keessa galtee deemaa jirtu kana baxaami qabdaa lekkoo erga sa'a meeqa wajjin haasaa jiru jechuma tokko irraa fudhatuu diddeema. Xiqqooma jechuma tokko. Jaalala bar jijjiirraa hin qabne bara. Sin qabiin bara jaalalli. Jaalalli akkanatti ijaa gurratti qabee akka farda gaariitti si oofuun jaalala akkamitti jedhama. Biyya dimokiraasiin jirtu ati. Maalumatti akkaan na jaalachiisedha barsaa boon. Maa innin waan nyaachifte jechuuf wajjin waan nyaanne gaayis. Namatu ajjira jechuuf namni martiniyyuus gaayis. I don't know waan na tuqe ishee galee. Bexaam itti garuu namni wallahi osoo imaantu kan dhufuuni keessa bu'aa argin osoo dhufe ima bu'aa saabii. Yoo boonne hin sobdu. Boo hin agarsiise akka dhugaan jaalatu. Asli akka nama sitti haasaa imaanii miti kan miidhamaa jiru tara. Imaan asirraa bubichaa laali wallahi. I'm so like. No, maayyaati maamaan no arguu qaba booy. Ijuma kiyya. Bannaa asli qaldi dhiis wallahi nakka ludu jirta malee. Jaalam. Look wallahi jati halal saabu. You see man. Sirba jaalalaadha itti siibana yoo imaan si qabe dhugaan jaalatta qofa. Kan jaalallee gidee walooti. Asli bannaa qaldi dhiis billaalee. No. Jechuun si marammaruu fi bara. Hordoftoonni illee si haa hubatani. Akkanatti beeksisu amman saabu akka nama jaallaqa hin beeksisu. Mucaa intala Filipiinii jaartii isaa Filipiinii isa maqaan isaa eenyuun? Kam? Ka Awurooppaa biyya siin jirtan Noorwee moo eessa jiru san? Guutuu. Guutuu
Abdi, doctor, please. Untuk abarra sirba jarraa kaisa sama turre maal jedha umat. Asli asirratti boo'innan namoota namni waan anjaa si galee so miidiyaa haadhan beekaa namni waan hin taane namni si galee. No, si marammaru fire. No, wallahi namni akkana saabu imaan bar sobaa illee ma bo'anii garuu hin jiraannu. Imaan sobaa illee boota si galee.